waanuma inni isinitti himu dhaga'a. Har'a ani isin sagalee eenyu dhageenya? Sagalee nu dhageenyu, sagalee nutti tolu, sagalee jireenya keenyaaf ta'e sagalee Waaqayyooti. Maqaan Waaqayyoo kun eebbifame haa ta'u. Dubbiin sagalee Waaqayyootiin diinota keenya moona. Dubbiin kun moo'ichaan namaaf kenna. Dubbii kana hirkannee yoo deemne, dubbii kana qabannee yoo deemne hin qaanofnu, hin beelanu, karaatti namnu. Dubbiin kun dubbii nama ceesisuuti. Dubbiin kun dubbii jireenyatti nama dabarsu. Dubbiin kun dubbii ulfinatti nama dabarsudha waan ta'eef. Isa yoo dhageenye gurra keenya isa duwwaaf yoo laallee wanti nu jeequ, wanti gara booddeetti nu deebisu hin jiru. Sagaleen sun egaa sagalee jala qaba. Sagaleen sun egaa sagalee isa hin jirre gara jiraachuutti fidu. Sagaleen sun isa du'aa kaasu. Sagaleen sun isa dukkana ibsu. Sagaleen sun isa jireenya kennudha. Sagaleen sun isa nama geggeessudha karaa qajeelaa akkasittiin jiraatee gooftaatti nama maxxansee karaa isaa bakka deemanii isa duwwaa akka dhaggeeffatan, isa duwwaa akka ilaalan, isa duwwaa akka amanan isa godhudha. Keessaa kan fooniif lubbu qajeelchaadha karaa gamlachuu. Barsiisaa koo wallaalummaa na baachifta baaboo gammachuu. Ulfinaa keeti qannoon koo kan agartuun koo seerratu. Wallaalaan duruu si beekaa akka togeessaaf falalaatu. Wallaan soodilootaaf jettee dho'atti cufteen balbala. Biyya laafaa lubbuun bittee dhiiga kee mul'ifte jaalala. Fakkeenyummaan kee ragaadha hin jiruum namni siin komatu. Kan ijaarrate yoo margee akkati namaaf mana jaartu. Barootaaf natti dadhabee gaarummaa argee naaf filee. Itti waamee na waachisee of biraatti iddoo naaf filee. Harka keetu naaf ammaaree gaarummaan argee si faarsu. Hin balleessan dadhabbii kee garaa koo jiraadhee si naarsu. Baabina kooti fajja naaf taanaan toorarra jaaja. Akka keettanaaf jiraaree harki gaarummaa naaf ammaaree. Isan tuffadhe naaf jechee dirreen saalfadhes kabajee. Sodaadhee roofiin jennaanii na bobbaaftee mul'ifnaanii.